Maddiin sun laal filaashaan qaceete achi dhaabbate. Laallee qaban ijoollee laal afurtaffaadha. Ijoollee warra maal school maal Oromiyaa qabu. Walitti dhufan haakima guddisa. Amma darsiirra already maaneeda qaba. Warra isaa jee gurbaan kun. Osuma gurbaan already maan dubbate booda darsaatii nuti maalee shabaab jan Soomalee sanii ilmaan Oromoo biyyi teenya as biyya Arabaatiin dhufu. Anna baruu yoo feete tulluu tana dhaabbatu ganda kiyyanii gartaan jeen bakka dhaloota kiyyaa. Amma ani nama qoratuun qabu jee qoradhuun jeen ni qabda. Dhugaa nuti baadiyaa jiru garagale sheeka qabaa duruu jechi bilbile. Jarri inni ji'uun kun jaruma taraa duraa guyyaa ayyaana hindiin naan jee isaan oli'aa tu'una dhufan. Hanga isin amma dhufan kana illee hin geenye medhan dhugguun gale. Jecha ormi kun birqa isin barbaada. Hin dubbatinii naan jedhan. Ani qabanni akkasitti dafee nu dubbise, nu gubanii nu gubanii. Ilmaan namaa Soomalii, Adare, Guraage, Amaara hundi Itoophiyaa nagaa iyyaa numa ilmaan Oromoo. Ilmaan Oromoo keessaa warra diin Islaamaa kanuma naannessan garaan nu gubate qiyaamaan haa taatu. Jeetin itti dhoobe firraa. Bakka isii gadi. Amma dhiyoo tana ijoolleen gurbaan sun ajeera ta'uuf manan asin na dhufan. Amma waan majjin akkana nu godhe hin jeen. Barkuu adeera taafi jaan majjiniin. Amma duuban tawbanne gurbaan kun ni jira hin jeen. Bar masjida dhaqee naan jaan. Aboo sheekan nageessaa ja'aa jaan. Waaqni rabbiin kun waa qadhisu. Bar rabbiin kan wujuuda isaa kitaabni dubbatutti naa jira. Yoo abbaan laale wujuuda isaa ni beeka. Kanuma Oromoo teenya Oromoo tiksee numaan garre nuti. Oromoo teenya nu cinqi. San isaan qaaneessee qullaa isaan dhaabe amma rabbiin. Akka jiru gabittiin kan hin badiine seeteeti marmaaja dhugdanti marmaaja beektu. Marmaaja midhaan daakan ta'us qooshaa ta'us dhagaa jala waan gayyaa'u kan midhaan gayyaa'u dhagaa jala kaan marmaaja san kan hin badiine seetee marmaaja dhugdantee jedhan yaa'imaa ka Oromooti. Akkasi kaayi Oromoon keenya nu cinqisee jirre hambaa bar nyaatan ni waa nyaachisan jiidha harkaa kana dura qabde Tigreen. Amma salaan ati immoo gaayoo kitaaba laate oduma kaatu rasuulli waan si ati yabu rasuulli qabi gana gubdeen jamale jarjara ammoo isin olaas jiru kana ijoollota inni dhaamuuf wanni feetaa to'atu namuma hin tuqinaa. Duniyaan hin teessu kanatti gara gaggalti. Tate kireetii fi dargii irra yoo nu galuu baatte nu galtu jechuudha. Maal ja'a dargiin laal haadha kanatti wanni biyya Sooviyeet irratti keessatti hin dalagamne Itoophiyaa keessatti hin dalagamne. Ijoollee burqaa keenyaa tanarra qabaatu. Baasii hanga jaan makiinaa keessaa baasanii laa kitaaba hara makiinaatti akkana fuudhan. Xalayaa kitaabni keessatti kaasee duuba akkasuma godhaniiti dargiif du'aan keenya qonqolchi jecha kidee kadhannee quraana mataarra kaannee mallasaa isaanii dajjaalticha isa rabbiin kun jaallan isaa galche zamanni dhufe gorsa namaa ta'a nama tokkollee akkan ture jechuudha immoo nama xiqqaadhaan ba'a kaan qara inni beekaa namni xiqqaan. Akka walirra hin ejjenne. Akka walirra hin ejjenne namarra. Maashaallah. Nama karaa deemu maarre jettanii shane dhaabaa jettanii akka qabdaniin hiine warra mootummaatiin kennin. Si achitti yoo qaban akka fedhan siin dhabu yoo dandeettii qabaatte sanillee irraa dhorkuu ni qabda. Jazakumullahu khairan. Mee sheekha keenya baarakallahu fiikum takka gartee duba gama majlisa keessanii haa dhufu. Egaa daawwattoota keenya isinilleen gartee duba nurraa hin fagaatina akka gartee nu waliin jirtan abdii guddaadha qabna. Imala ilmii sheekha keenya Sheekh Muhammad Hassan isaanii waliin jirra. Mee Sheekhun Alfaadil majlisa keessan keessatti kitaabni baratamu kitaaba kam fa'a? Amma kan hin qaraasisu ganama guusaa 12 gahe halkan dhufu achirraa tafsiira Qur'aanaa ijoollee baadiyaa hunda yaamnee qaraati. Tafsiirri hoggaa dhufu Muwaxxa'i Maalik isaa qara. Muwaxxa'i dhufu Tirmizii, Tirmizii booda Bukhaarii qara. Bukhaarii booda wannan qara. Muslim. Muslim booda hogguu sa'aan jahamu ka'e Musnad Imaamu Ahmad jechuudha. Hanganaa qaraa isaa. Maashaallah. Barakallahu fikum gaa gartee duba jazakumullahu khairan rabbi umrii isin haa sheekh keenya. Bareeda dha mee takka gartee duba sheekh keenya if duba isin haa deebisu. Imala ilmii gartee duba gaafa ijoollummaa keessan irraa barachuu eegaltan irraa kaasee mudannoo takka gartee duba waan mudannoo godaannisa seenaa isiniif kan irraanfanne. Mee mudannoo mee wanni nu kaastan ni jira xullaa gama ilmii irratti waan isin mudate haa ta'u. Ilmi qara'uu irratti egaa kan kanumaan ju'u laal dejar dhaloonni kiyyaan jeemi asii kaaneeti dejeri gaafa sanuu kitaaba haashiyaa abishiyaa tawshii jedhanii irraanfanii baaba salaataati anaaf gurbaa tokko jamaan jennaan waan takka hin qabnu ha'aatitti shilingii naa kan jara tokkootu warra fajise warri inni fi hin bare namni isaanii nam lama obboleessi du'ee caalyaa sanii kutan inni fi jala baran asii dajaleetti gallakkifne karaa odoo bidanaa kun hennallee hin geenye adda san dura biyye asii calaqquma gachaan tumu achitti gallakkifne bakkamma sheekaa gaara kammoonaa jala ganda shayyaa sun jedhanii achi bulle achitti gadhiifnee kunoo bokkoo bira geenyee bulle guyyaa fidee isaa gidee kanaa sana ajis ganda buubbu jedhanii amma guyyaa kan inni reefu jiru masjiida dhayne masjiida citaan shaadam gohe jedhanii asii haadamillee ni gaha gadi isa bira qara'u jira halkan lama bullee bira nu geessan mee ajaa'iba hoggaa adaree sana lakkadhaan irraa ol bahu kabajisi deemu kana godha galaanaatu karaa ol deemu kanarraa gannaa kana gabbaqaysee jettiin jirti. Poolisootaatu karaa badiisi deemu kana nam sadiidha dhaabbata. Maraataan tokko achi ciisa. Maraataan lafa ol keetuma kajeeltu gootu ijoolleen ta'uun eebbisin eessaa yaati jee gubbaa jamaan jiru kanaan ol deema. Marxoo hojjetii taniin gaararraa bahe hantu qabbanarra ta'e jiran. Marxoo irratti godheetuma kuteen maraataan. Poolisoonni homaatti dhibta maraataan itti fudhatu. Egaa kanaatu tidhiise maal ittiin beekan jenne. Boo'aa yaane ol deebine yoo jenne guyyaa 3 yaane bakkatti yaanu hin beekne. Osoo galchuu asii hoggaasii qulqulluun bilchaate sadis isin gammura. Bon hoggaa torbaan 2 taa'e busa qabdi hajisiin qacabne. Boonaa kaana cufaan gashitee sanyii. Cufaa kaana cinqitee nu cinqitee booda hoggaa amma sanyiin geenye. Shamaxamiin harroo namni ja'ani shamaxamiin maaqallooti jedhani. Maaqalloo harroon gubbaa biyya abbaa isaatii obboleeyyaniitu baddaa jira. Inni raga maaqalloo kana shamaxamiin. Ilmi fiqii kana gaafa ooyiruu isaa isatti bobba'u ilmi fiqii kun. Isa irratti ol dhufnee akkasi qaraane amal 2 bira teenya shamaxamiin kana beeku. Achi booda ijoolluma xiqqoo Abdallaa xiqqoo sanii jara warra Fatul Wahaab qara'u. Ilmi fiqii Fatul Wahaab qara'anan taatee kan qaraasisu. Ijoollummaa Riyaad Aburuwa qaraate. Sheekan gurguddaa kuffifte. Riyaadu Saalihiinuma kana gaafatan lugaa gariiba kana. Jarri birraa haa dhaggeeffatan Abdallaa kana irratti deebi'anii. Irratti. Abdallaa irratti Buluugul Maraam Riyaada tafsiira Qur'aanaa illee jaba ol oofne bishaan hin qabdu ofirraa achirraa. Sheekh Abdallaa irratti qaraatan. Buluuga Riyaada tafsiira Qur'aanaa cinaa tokko waraana. Achi booda egaa tanii reefu jiru Abdulatiif Habuloo irratti ajajum dadhabne achi booda. Akkasi maashaallah. Barakallahu fikum. Warafa Allahu qadrakum gaa gartee duba daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa imala ilmii sheekh keenya Sheekh Mahammad Hassan isaan wajjin gartee duba turtii godhaa jirru. Isinilleen akka gartee duba nu waliin gartee duba gaa bu'aa ba'ii meeqa imala ishee ilmi ishee keenyaa gartee duba irraa waa hubachaa jirtan abdii guddaa qabna. Amma takka lama jechaa gama xumuraa geenyeeti jirra. Mee sheekha keenya gartee duba xullaaba ilmiidhaatu isin laalu jira. Hawaasa gartee duba haadholii islaamaatu isin laalu jira. Abbootii islaamaa, naggaadee, barattoota, hojjettoota, hawaasa islaamaa walumaa galatti milkaa'ina gartee duba isaan waan gartee duba milkii isaanii duniyaa fi akhiratti isaaniif sababaa ta'uu irratti maal nu dhaamta sheekha? Wanni hin dhaamu. Ijoolleen teenya osuma Qur'aana qaraatuu laal harfii bar'aa sheekha ahkaama tajwiidaa beeku kanarra qara'aa haffadaa Qur'aana hoggaa fixe Qur'aanni haffadame achi booda toohiida qaceello haqqaquu laal hodduu Oromoo wanni boodatti hafise duniyaa keessatti diin keessattis dhalaa jala deemu. Akka jedhu namni tokko daa ilmu beekan faqidee ilmiin diin islaamaatii fi ilmiin saayinsii luka lamaan dhalaa jidduu battee jedhe dhalaa reebuu jechuudha. Qabriin midhaa jira. Ilmi ichi taate jechuudha. Hin dabru nama duraa warri qaceelloo kunoo ilmii fi dhabe jaamoo tarfaa jechuudha. Itoophiyaa keessa jaami alfunuu yoo jedhan namni akka isaan jiru. Fuuni duraa dabre fuudhee ilmaan hore addunyaas harkate jechuudha. Wanni yoo takka nama harkaa baate hin dhaqqabamne ilmii diin islaamaa jechuudha. Kana ilmii diin islaamaa deemaa baradha ammas deeman malee jechuudha. Addunyaan deeman malee hin argamtu. Ilmiin diin islaamaatis deeman malee hin argamtu jechuudha. Bakkatti namatti hin dhufu. Ilmii deemanii bakka hunda dhaqanii fannii hunda kadhatti kan dhibe. Nama asii Haarmilleetti ilaala jedhee magaalaa gu'aa arge ba'an Haarmillee bari jedhee deebi'e. Hodduu sani osoo hin garee hanga danda'an qara'uu laal qooda amata kuma osoo mumaarasaa godhe ilmii fannii walitti hin qabneef hattakil min kulli fanniin hasanaa jedhe. Fanniin ati shaakaltu fanni Qur'aana hadiisaa toohidaa jechuudha. Taan ammoo laal soogiddaa qaama keessa buusan hangasuma haa taatu hii jedhe. Bakka wal gahanitti aalimticha kana wajjin dubbachuu danda'u kanaa wajjinis hunda amata kuma walitti qabe akka Shaafi'i Imaamu Shaafi'iin aturiidu an tajma'a beena hadiis wa fiqhi ilmi hadiisaatii fiqiitti walii qabuu feeta haata jedhe fagoo hin danda'amu. Amma kanuma ulamaan duratti Haafiz ibn Hajar faan kanuma fannii hunda beeku wanni isarra injifate ilmi hadiisaati jechuudha. Akkasitti takkumaan namarra injifata ammoo fanni keessan Qur'aanaa fi hadiisa eega toohida haqqaqxan booda kana qaceellu haqqaqaa jechuudha. Ilmi fiqeetti silaa laal akka duratti mansi madaba Shaafii qofaa miti. Kitaaba madaahibban hunda dubbatu jechuudha. San qara'u silaa. Maaliif namuutu mazhaba fi jabeessa. Yoo madhabnilleen hadiisa khilaafe kitaaban fiqii madhaba imaama jabeessuu malee lakkii daliilli kanaan jiru warreen mazhaba hundi ammoo tana warra boodaa amma 500 boodaa tana fide malee warrichi aanu yoo madhabni hadiisa khilaafe mazhaba dhiisanii hadiisa qabatan akkasitti hundarraafuu silaa baruun gaa warri kitaabni isaanii asin nu dhufe kun mazhaba warra ahla sunnaa dhiisi kitaaban shi'aa mutazilaa orma jedhan kan hunda qaraan jechuudha. Nama tokko raddii kami goota yoo mazhaba isaa beekte malee raddii godhuu hin dandeessu. Akkasitti barmoonni akkatti malu tahu duniyaan nama duraan kottu kumaan sin jiru. Hasanul Basri kan jedhanii namni tokko aboo ilmi sana baruu si dalaguu hin danda'u kam tahaa jennaan لأن تتوسد العلم خير لك من أن تتوسد الجهل دي ولا marattee boraatii godhattee irra ciisuurra barattee achi dalaguu baattus si harka jirti jechuudha. Namaalleen keessa jiru beela'u magaalaa dhaqu man hunda nyaanni jiraami ganaan baran jettu jechuudha. Wanni ilmii qabu jiruu jedhu. Ilmiin. Kanaaf namni gadi guddoo nama tokkootu ulaa masjiida ala ciisa jira. Tokko immoo masjiida keessaa sagada. Tokko ala kana dhaabbata. Tokko dhufee kaa namni islaamaa gomaas dhaabbatte jennaan aboo namicha masjiida keessaa sagadu saniin salaata balleessuu fedhee hawlaa jala rafu kun aalima yoon duraa balleesse ka'ee toltaaf jedheetiin ala dhaabbadhaa ibiliis jechuudha. Namichi hulaa dhaabbate. Wallaala kanan salaata balleessa jee aalimtichaa jecha namicha duraa salaata balleessuu sodaate ibiliisiin jechuudha. Ilmi baruu wanni gaarii fi waan lakkoofsa hin qabne osmata akhiraatuun geenye namni beekumsa qabu wallaalaa cufa nama amane nama hin beekne hunda eega dhabe jalan deemu jechuudha. Nama haqaan deemu isa baaxilaa ilmi tanaa galchaa fi nama hunda jalan deemu. Dhagahitti baradhaan jaboon. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiikum sheekha keenya dhaamsa bareedaa nu dhaamtanii daawwattoota keenya kabajamoo gaa gartee duba imal ilmii sheekha keenya kan akkaan jaalannu Sheekh Muhammad Hassan isaa wajjin godhaa turre gartee duba kana fakkaatti insha Allahu ta'ala sagantaa imala ilmii ulamaa biraati wajjin hanga waliin dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.